Hello hordoftoota Multi Skill Media, har'a kanan isinitti argisiisu haala itti fayyadama automatic maarshiiti. Automatic maarshiin egaa asirratti akkuma argaa jirtan qubeewwan garaagaraa irraa kan ijaaramedha. Asirratti kan argitan PRND21 jedheetu kan inni jiru. P'n kun parkingiidha kan inni bakka bu'u. Parkingii kana konkolaataa dhaabnee yeroo buunutti qulfii keenya erga cufnee dhaabnee booda P kanarra gooneetu qulfii keenya asii cufna jechuudha. Kana booda konkolaataan keenya hin deemu jechuudha. Asii immoo akkuma argaa jirtan hand brakeiidha. Hand brakeii keenya immoo gadi buusuudhaan haala kanaan dhaabnee deemna jechuudha. Yeroo kana egaa hand brakeiin keenyaa fi P'n maarshiin P irra jiru kun konkolaataan keenya bakka akka bakkatti hin sochoone kan nuuf eegu jechuudha. Yeroo konkolaataa keenya kaafannee deemuu barbaannu immoo akkuma argaa jirtan asirraa fireenii kiyyarra jechuudhaan qulfii motoraa nan bana jechuudha. Sana erga bane booddee P irra waan jiruuf maarshiin kun socho'uu hin danda'u jechuudha. Ishee kana bakka bukkee kana caanuudhaan, akkas ishee kana caanuudhaan gara R'ittan fida jechuudha. R jechuun konkolaataan keenya yeroo inni duubatti deemu jechuudha. R jechuun reverse jechuudha. Yeroo kana amma yeroon gadhiise konkolaataan keenya duubatti deema jechuudha. Akkuma argaa jirtan amma duubatti deemaa jira. Brakeii kiyya qabuudhaan inni irran godha jechuudha. Inni kanarratti immoo konkolaataan bakkuma jiru dhaabbata jechuudha. Garuu haa ta'u malee yeroo tabbaaf irraan gadee jirutti konkolaataan of dadhabee deemuu waan maluuf P irra keenya jechuudha. Deemuun gaafan barbaade immoo maarshii kiyya gara D'ttan fida jechuudha. D'n kun deemsa xiqqoo qaba. Speedii isaa dabaluu gaafan barbaade tworran fida jechuudha. Haala kanaan nadaajii itti kennuudhaan konkolaataa kiyya haala kanaan oofnaa jechuudha. Egaani saffisa isaanii fi speedii isaanii irratti hundaa'uun D kanarra kan jiru two fi oneii qaba. Fakkeenyaaf lafa tabbaa akkasuma lafa irraan gadee yoo ta'e maarshii kiyya twotta oneiittan buta jechuudha haala kanaani. Yeroo kana tabbaa fi irraan gadee haala ta'uun naa bu'a jechuudha. Yeroon immoo lafa normalitti dhufe immoo maarshii kiyya tworran godha. Haala kanaan jijjiiruudhaan akka transmissioniin keenya hin ho'ineef illee haala kanaan fayyadamnaa jechuudha. Haala kanadha haalli automatic maarshii kanarratti yaada yoo qabaattan, commentii yoo qabaattan, commentii YouTubeii kee jalatti naa barreessaa jechuun barbaada. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Yeroo itti aanutti immoo viidiyoo biraatiin wal argina. Ciao.